የከተማ እርሻ ባይዘ ያው የምንሄድበት በሙሉ Iddoon amma deemnu hundi qonna magaalatiin wal qabatee jira. Iddoo hin qotamne tokko illee hin argitan. Ganna darbee iddoo qotamantu amma marsaa lammaffaaf misoomaa jiru. Hojiin ulfaatan tokko isa kana. Ni bareeda. Akkanatti yoo qotame maal rakkoo qaba? Nuti kan imallu karaa kanaan addabaabayii kana ilaalaa, hundi isaanii daandii bal'aa abbaa lamaa qabu. Maal jechuu barbaadeeti beektu? Guutummaan Aqaaqii keessa yoo deemtan daandiin isaa bal'aadha. Jidduun isaanii magariisa kan qabuu fi daandiin hundi walitti hidhamiinsa kan qabudha. Kun Itoophiyaa keessa hin turre. Garuu kun qofti gahaa miti. Iddoowwan garbiroo fuulduraaf misoomuu qaban ni jira. በጣም በጣም እንድታዩ የምፈልገው ይሄን ቦታ ነው። ይሄ በመላኩ ፓርክ ውስጥ ነው የሚያልፈው። Iddoon garbiroo akka daawwattan barbaadu iddoo kana paarkii Malaakuu keessa kan darbudha. Indaastirii paarkii Boolee Lammii jidduu daandii darbudha. Duraan karaa darbee deemuu hin qabu ture. Amma garuu riqicha waan ijaarreef irra tara. Oromiyaa dhiisatii Finfinnee kana hundaayyuu guutummaan ittiin fayyadamne. Yaaduma lafarratti wal lolla. Daandii haaraa waan ta'eef daandiin kun ji'a 2n arraa jidduu isaa duwwaa ture. Ji'a 2 asitti kan akkasiin irraa bareedaa jiru. Hojiin jalqabne iddoo hunda ga'aa jira jechuudha. ይህ space ኡን all the way ክፍት ነው አገሩ። Iddoo duwwaa jiru ilaala. Lafti hundi duwwaadha. Kan nuti hojjenne daandii fi fiixee daandii irra qofa. Kaan duwwaadha. Ija keenya qabeet daandii wallaalle malee nutis kan deemnu daandii tokko qofa irra, biyyattiis kan yaadnu daanduma beeknu sana qofaani. Kallattii biraan gadi baanee yoo ilaalle garuu iddoo bal'aa misoomuu danda'an, rakkoo mana jireenyaa qabnu nu furuu kan danda'an ni jiru. Iddoo kana giddugala namoonni hedduun gurmaa'uun keessatti dalagantu hojjetamaa jira. Hojiin kun hojii salphaa miti. Investimentii qarshii biiliyoona 7ti. Namoota maallaqa xiqqoo fi yaada qabaniif haala mijataa yoo hin uumne bu'aa qabaachuu dhiisuu mala. Iddoo hundatti kan akkanaa tokko tokko osoo qabaanne namoota 10,000 yoo keessummeessi bu'aa nuuf buusa jechuudha. ይሄ ድልድይ ወደ 300 ሜትር የሚጠጋ ድልድይ ነው። Riqichi kun meetira 300 ni ta'a. Haalli riqichichi itti hojjetame bal'aa abbaa lamaa ta'uu isaa qofa miti. Daandiin miilan irra deeman, namni garasii saayikilii oofaa dhufe asitti osoo hin dhaabbatin itti fufee deema. Riqichi isa hin daangessu. Asitti riqicha ta'uu isaa qofa akka ilaaltan hin barbaanne. Riqicha jala lafa bu'aa bayiitu jira. Pirojektoota akkanaa duraan miidiyaan yeroo guddisanii haasa'an argina. Amma garuu pirojektoota hojjechaa jirru yommuu ilaallu salphaa ta'uu isaa hubanna. Dura riqicha akkanaa isinitti argisiiseen jira. Asis jira. Daqiiqaa 5 erga deemne booddees ni jira. Haalli itti hojjetamaa jiru kan kana duraan adda. Qulqullinaa fi ariitii qaba. አሁን የአቃቂን ከከተማ ጥለን ወደ ቦሌ የምንገባው ትንሽ ከአንድ 5 ደቂቃ በኋላ ወደ ቦሌ እንገባለን። Amma bulchiinsa magaalaa Aqaaqii irraa Boolee seenuuf daqiiqaa 5 caala nutti hin fudhatu. Aqaaqii garuu bitaanis mirgaanis osoo seenne daandiiwwan jiran marti kan walitti hidhamiinsa qabanii fi daandii qulqullina qabanii fi bal'aa qofatu jira. Garuu ammoo hordoffii cimaa yoo hin taasifne waggoota booda naannoon kunis akka naannoo Markaattoo sana dhiphaa fi fokkataa ta'a. Kanaaf waggaa 10 booda ni diigna. Kun akka hin taaneef hordoffiin ni barbaachisa. አሁን ኢትዮጵያ ውስጥ ያለው አንዳንድ ቦታ መንገድ የሚያስፈልግ ቦታ አለ፣ መንገድ የለም፣ ምርቱ አይወጣም። ለምሳሌ እንደ ባሌ አይነት ብትወስድ እንግዲህ የሌለ ነገር የለም። ባሌን ያያችሁ አይታችኋል። ግን በምን ታወጣዋለህ? Itoophiyaa keessa iddoon daandiin hin jirre ni jira. Fakkeenyaaf naannoo Baalee osoo fudhanne wanta hedduutu jira. Magariisummaa fi qabeenyi garbiroo mul'achuun irra jiran hedduudha. Garuu eessan mul'ifna? Daandii mijataan iddoo hunda hin jiru. Iddoowwan kana immoo daandii fi misoomni bu'uuraalee ni jiru. Ta'us addatti wanti baasnee mul'isnu hin jiru. ይህንን ቦታ ቅድም እንዳልኩህ መሙላት ይከብዳል፣ በጣም ሰፊ ስለሆነ። አየሁ በጣም ትልቅ ነው እንትኑ። Ji'oota muraasa dhufan keessatti bu'aa bayii argaa jirtan kun bifa bareedaan mukkeen irra kan dhaabbatanidha. Boolla kana guutuun ni ulfaata. Garuu achumatti boca itti gochuun misoomsuun ni danda'ama. Bareedinni garasii dhufus odoo adda hin citin itti fufa. Haala kanaan daandiiwwan iddoo biroo jiran hojjechuu wanti nu daangessu hin jiru jechuudha. Bal'inaa fi dheerina isaanii ilaala. Riqicha akkanaa Aqaaqii qofa keessatti gara saddeetitti kan hiqan daawwattanii jirtu. Aadaa hojii akkanaa babal'isuun misoomaa fi badhaadhina finna. እዚህ ጋር እንዴት እንደማሳያቸው ሌላ ድልድይ አለ፣ ይታያችኋል። As riqicha kanatu jira. Fageenya kana gidduu riqicha biraatu jira. Daandiin kun kallattiidhaan addabaabayiidhaan wal tuqa. Daandiidhuma kana irra Booleenis wal qunnama. Kana dura rakkoo daandii irraan kan ka'e Boolee fi Aqaaqiin wal quba hin qaban. Amma sun hin jiru. አቃቂና ቦሌ seamlessly ምንም ሳንንገራገጭ በ highway connected ነው። Aqaaqii fi Booleen daandii bal'aa fi ariifatan wal qunnameet jira. As manneentu jira. As immoo mukkeentu jira. Asiin Markaattoos haa ta'u iddoon biraa ni mul'atu. Manneen kunneen asitti akka hin ijaaramne osoo taasifne paarkii magaalaa jidduu jirutu mul'ata tureeyyu. Wanti akka yaadattan barbaadu ji'oota muraasa dura naannoo kana irra deemuun hin danda'amu ture. Daandii Boolee inni guddichuyyuu akkanatti hin dalagamne. Naannichi hundi ni haarome. Iddoon magariisaa jidduu jiruu fi daandiin miilaa osoo xumurame magaalaa bareedaa argina. Asii kaanee Aqaaqis yaa ta'u Boolee deemuu yoo barbaanne kallattii hundaan wal qabatee jira jechuudha. Daandiiwwan haala kanaan hojjetaman kan hin xumuramne hedduu ta'anis ariitii fi qulqullinni ittiin hojjetaman kan addaati. ቦታዎች አሉ፣ ክፍት ቦታዎች እዚህ አካባቢ ለኳስ ሜዳ እንዲሆኑ። Naannoo kana iddoowwan bal'aatu jira. Dirree kubbaatiif kan ooluu danda'an. Naannoon kun immoo asumatti banaa ta'uu qabu. Gamoon irratti ijaaramuu hin qaban. ሁለተኛ ደግሞ እዚህ ጋር ነው። እዚህ ጋር ወደ ግራ ብታዩ ትንሽዬ ቦታ ናት። እቺ የምታዩት ቦታ ማለት ነው። Inni biroo immoo iddoo kana kallattii kanaan gara bitaatti yoo ilaaltan iddoo xiqqoo banaadha. Iddoowwan akkanaa dhaabbii konkolaataaf banaa ta'uu qaba. Callifnee gamoo qofa ijaaruun bu'aa hin qabu. Kan inni ani hin ilaalle isin ilaaluu qabdu. Akkas gochaa yoo deemnedha wanta yaadne kan milkeessinu. Dhaabbileen dhuunfaa gamoo ijaaraniit jiru. Garuu hawwattummaa fi magariisummaan ni hanqata. Naannichi magariisummaas gaafa uffate gamoo fi naannichi wal simee bareeda. Gara Burraayyuus gara CMCs yoo deemtan guutuun isaanii daandii bal'aa fi qulqulluun kan wal qabatanidha. በ10 ዓመት ውስጥ የተገናኘ ነገር እንፈጥራለን። Parking ችግር አለ። Waggaa 10 keessatti wanta qindaa'e ni uumna. Iddoon dhaabbii konkolaataa rakkoo qaba. Jijjiiramuu qaba. Haalli jireenyaas rakkoo qaba. Kunis jijjiiramuu qabaata. Kana gochaa yoo deemne biyyaa fi magaala bareedduu yaadnu arguu ni dandeenya. Amantaa jedhuun qaba. Hedduu galatoomaa.